Aya. الحادي عشر. 11ffaan. عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyi irraa odeeysee. قال. Duuba nabiin rabbii kajan. لقد رأيت رجلا. Dhugaaniin arke jan nama tokko. يتقلب في الجنة. Jannata keessa kakkana gara gaggaluun arke jalala. في شجرة قطعها. Bisababi shajaratin qaxaa. Sababaa muka mureetiif. من طريق من زار الطريق. Gubbaa karaarraa jalala. كانت توزي المسلمين. Islaama ta cinqite jan. رواه مسلم. Muslim yoo deeyse lalamma ibaadaa jabduu jechu qoree karaarraa murungaa qoreen ta namaati mina miin sin dhiisu oluma qabdeeti akkasi dalla keessa keessa bira kutta yookaan si kaanii maa murte janiiti ati oluma qabdee karaarraa olii qabdee bira dabarte jecha. وفي رواية. Riwaayaa takkatti. مر رجل. Namni tokko ni dhufe jan. بغصن شجرة. Damee mukaatti. على زار طريق. Gubbaa karaa akka taate. فقال. Duuba namichi kun ni jee. والله. Rabbiin kakadhe. لو نهين هذا. Damee tananiin oofaje. عن المسلمين. Islaamarraa. لا يؤذيهم. Li'allaa yuziim akka isaan hin cinqine. فأدخل الجنة. Akkasin namichi sun jannata seensifame jan. وفي رواية لهما. Riwaayaa takka ta sheekheeniif taate keessatti. بينما رجل يمشي بطريق. Osuma namni tokko karaa tokko deemu jiruuti. وجد غصن شوك. Damee qoree takka harka jan. على الطريق. Karaa irratti. فأخره. Ni oofe. فشكر الله له فغفر Rabbiin isaa له. qeebaleeti isa araarame jan. الثاني عشر أنه قال قال رسول الله صلى Sallallahu alaihi wasallam. Aya. من تودع. Namichi waddaate jan. فأحسن الوضوء. Wuduu isaa kan tolche hasanaan amma laal akka shari'aan jettutti. Amma akka nabii waddaatetti akka hadiisa irraatti garretti namichi waddaatee. ثم أتى الجمعة. Eeganaa jummaa ka dhufe. فاستمع. Kan caqasee. وأنصت. Dubbii irraa ka usee. غفر له ما بينه وبين الجمعة. Rabbiin isaa baraarama jan jummaa sunii fi ka kute jidduu. وزيادة 3 أيام. Tirfiin mallee guyyaa 3 isaa araaramaa. Maniin kun amma dhalaa sunuma qabataa beeka. Amma dhalaan jummaan irratti waajibaa misila. Ammoo kanuma waajiban tahin kana yoo dhufte akkuma kana sababa qabdisiin. ومن مس الحصى. Namichi immoo cirracha kana harkaan tuttuqe lala. فقد لغى. Dhugaa taphate. رواه مسلم. ومن لغى فلا جمعة لها. فلا جمعة له. Namichi taphate immoo jummaan isaaf hin taane jalala. Tanaaf namichi hogguu dhufe shakomsaa dhiisuu qaba. Qaama qalbii isaatiin rabbi zakkaruu qaba. Waan himan caqasuu qabaadha. Akkasuma amma masal hasaan sun mobaayil imma hasaan cirracha hin jiru beeka. Cirrachi masjida keessa hin jiru imma gaafa duraati malee. Cirrachi masjida keessa jiru kameerra mobaayili. Ijoolleen laalama mobaayila kana goggootan. Mobaayila kana waan gaarii seetanii baramma isin. Waan gaarii isiniif hin hafneef isiniif. Tokko tokko namaa mobaayiluma kanatti oola guyyaa guutuu. Bakka waayifaan jiru faa dhaqee inumaatu itti oolaawu. Waan inni dalagu hin beekin. Wanni tun waan nama jallisee fixe isiin laalama. Akkuma gaariis qabdu hamtuus qabdi isiin tun. Tanaaf faayidaa isii bichaarra yoo ollee gabaabbanne bareeda. Yookaan ammoo ibaadaas nu dhorkuuf ta'e isiin tun. Qaraatiis nu dhorkuuf ta'e isiin tun. Qaraatiis hin dhorkite ammaa irra guddaa qaraatiin dhorke sayyida sayyinni naman dhaga'u waan namni ijoon naman dhaga'u ustaaza. Namni takka ustaaza jedhaniin mataan isaa jabaate ustaazni ganaa wanni duraan barbaadu jiru ustaazummaa tana. Wanni manaa beef ustaazummaa tana. Ustaazummaa rakishumatti harkate. Osoo laffeen harkate ustaaza ta'e maaltu jira ganaa imaamaa hidhatee mutawwar jijjiirrachuu yoo ta'e malee. Hin qaroo haa. Ustaazni maarraa qara sheekha faarraa hin qara ustaazni irraa olii. Ustaazni bar sheekha irraa olii kami qaraa haa. Kaaniidhaa bar qara'uun dhufanii. Haya. الثالث عشر. Wanni tun amata 2 3 booda akka isiin nama godhuu ta'e sojaaba godha. Macarrasha deebiteeti warra horii tiifatu gat horii tiifatu gat. Haya. Addunyaa dalagachuu sitti hin dhiiftu. Waa takka dalagachuu sitti hin dhiiftu. Waa takka illee. Barnoota addunyaatis macarrashatti zeeroo deebuu ta'e zeeroo zeeroo. Haya. الثالث عشر. 13ffaan. أنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Aya. قال. Akka jedhan nabiin. إذا تودع العبد المسلم. Gabrichi muslimaa hogguu waddaate. أو المؤمن. Takkaa'u muuminaa. وغسل وجهه. Waddachuu fedhe jennaan. Fuula isaa duuba dhiquu fedhe. خرج من وجهه. Fuula isaa irraa faghasala wajha fuula isaa dhiqe numa jiin. Kaduraa sun iraadaa qaddartaaf. Aya. خرج من وجهه. Fuula isaa irraa ni baajan. كل خطيئة. Kulliin dilii. نظر إليها. Gama sii ilaalee. بعينه. Ija isaa lamaatiin. مع الماء. Bishaanii wajjin. أو ما خلق Takkaa'u dhabii bishaanii ta boodaatii wajjin. فإذا غسل يديه. Hogguudha harka isaa lameen dhiqe. خرج من يديه. Harka isaa lameen irraa ni baajan. كل خطيئة. Kulliin maasiyaa. كان بطشتها. Dalaydee. يداه. Harki isaa lameen. مع الماء. Bishaanii wajjin. أو ما خلق Takkaa'u الماء. dhabii bishaaniitii wajjin. Dhabii bishaanii ta boodaatii wajjin jettan. فإذا غسل رجليه. Hogguudha miila lameen dhiqe. خرجت. Ni baati jan. كل خطيئة. Kulliin dilii. مشتها. Rijlaa'u miilli isaatti deemte. مع الماء. Bishaanii wajjin. أو ما خلق الماء. Takkaa'u dhabii bishaanii ta boodaatii wajjin. حتى يخرج نقيا من الذنوب. Hanga qulqullaa'ee dilii irraa ba'u jallala. رواه مسلم. Qulqullaa'u bichaadha. Akka guyyaa haati isaa dhaltee deebi'a bara. Namichi uduuma kanaan lala. Guutuu tolchee waddaate. Salaata salaatee irraa achi ba'e. Kayoommi waladatu ummu hadiisa amri ilmaa basaa keessa dhaqee ilaale. Wudu'a jechuun waa laafa seete amma kana gaa wudu'a namni wudu'a dhiisanii madrasaan fa'aa irra guddaan teemuma gootan. Bishaan kanaaf hin yaaddoytan. Bishaan qabdan. Nama tokko tokko bichaan nama gaggaarii bishaan fudhatee laga dhaqee biidoo fudhatee dhufa lala. Waddaatee kaayata. Waan namni jedhu dhaga'uun bareeda. Gaafa ijoollummaa tan namni waan namni jedhu dhagayaa deemu gaariidha. Qaraati jechuun wal dhaga'uu, wal jala yaa'uu, waan namni jedhu dhaga'uu tanaa qaraati matummaan sii. Haya. الرابع عشر. 14ffaan. أنه عن رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Haya. قال. Nabiin akka jedhan. الصلوات الخمس. Salaanni shanan. والجمعة إلى الجمعة. Jummaan hanga jummaa. ورمضان إلى Ramadaan hanga Ramadaan. مكفرات لما بينهن. Waan jidduu kanaa namarraa sattartoodha jedhan. إذا اجتنبت الكبائر. Ogguudha dilii gurguddoo irraa fagaachuun godhame. رواه مسلم. Diliin gurguddoon sun ta'a akkam faadha jennee baruu qabna ammaas kabaa'ira sun. Haya. الخامس عشر. 15ffaa. أنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii jedhan. ألا أدلكم. Mee isin qajeelchuu jedhan nabiin. على ما يمحو الله به الخطايا. Waan Rabbiin isin maasiyaa isin irraa haquu irratti. ويرفع به الدرجات. Isin darajaa isin ol fuudhuu irratti. قالوا بلى يا رسول Eenyu qajeelchi jedheen? الله. Haya. قال. Nabiin maal jedhan? إسباغ الوضوء. Wudu'a guuttachuu. على المكاره. Gizee lubbuun hin feene tana lala. وكثرة الخطايا. Deemsa heddummeessuu. إلى المساجد. Gara masjiidaati. Lalama salaataafis hin jenne immoo deemsa heddummeessuu numa jedhan. Qaraatiinis keessi jirti beekin malan. Kasratul khutaa ilal masaajid. Kalees dhufte, har'aas dhufte. Tarkaanfii tana ibaada. Ibaada wanni jentu biroo makka taphaa takka isini. Maaltu si barbaachisa malee. Wanni tun laaftuullee haa taatu ibaadaa Rabbii jettee yaaduu. Qaraatuma dhufuun kun amma sawaaba dila kan akkanatti waan kanarra qabnaayi. Beerrinis magaalaa numa dhufaa. Eha namuu magaalaa tan numa dhaqaa. Adda isin tun dhufiinsi imma isin dhuftanii fi dhufiinsi warri jimaa fide jimaa dhufe waladda. Isin keessan ibaada qaba. Ibaada matummaan si ibaada bakka tana qaraatii tanaa dhufuun. Qara'ullee baadhu caqasiituma garagali salaatun nabiyyi biisuma garagalati. Khalaas ibaadaa goote. Haya. وانتظار الصلاة. Salaata eeggachuu eega salaataati jallala. فذلكم الرباط. Kanaan lubbuu fi islaaminaa irra hidhuu jedhama jedhan. رواه مسلم. Muslim yoo deeyisee. السادس عشر. 16ffaan. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii ka jedhan. من صلى البردين. Namni qabbana lameen salaate. دخل الجنة. Jannata seenee. متفق عليه. Eenyu fi eenyu asrii subii. Amma warreen amma reefu kana magaalaa dhoynu kola ijoollonni nama galaasifne jiru kun amma odhayitee ilaalte mana isaanii subiin salaanne ilaammatti. Warra subiin salaatiin jira ilaamma kan marafu jiru. Zaahiraan ka gartu madhayitee. Lalaga. Waan akkanaa tanaatu nama boodaansee diin kanarraa nama gugachiisa lala. Bofa hulaa dura ciisotaa jecha. Masqaa ulaa jedha mana bareedaa tokko ka masqaan ulaa dura namaa ciisu. Akkamiin mana kana seena namni? Namni isa kana arku akkamitti diin seena? Akkamitti diin niin qaraa jee dhufa? Qaraatii irraa nama dachaase wasadduu an sabiilillaa sun seena namichi. Haya. Ijoolleen isa jala yaatu hundinuu diin lakkifte. Akkuma isa inni ta'u kana taane jedhan qaraatiin dhabamaa deemu jirti diin kana dhabamsiisaa. Diin hin jiru jechuu kaafirri namichi jee fi namichi kun wal qixa. Namichi kaafirri diin hin jiru jee diin irraa nama gatu kunii fi inni waluma qixaa bar wasadduu keessa seenan. Zamana xiqqaa booda nam tokko akkan qaraane goote inni tun qaraatii. Haya. البرداني Haya. الصبح والعصر Subi asri. السابي وشرانه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Haya. إذا مرض العبد Gabrichi hogguu fayyaa dhabe jala. أو سافر Takkaa imaltuu bee. كتب له Isaaf katabama jedhan. مثل ما كان يعمل Wama akka dalaguutu مقيما gaafa biyya jiru. صحيحا Gaafa fayyaa qabu dalaguutu isaa katabamaa. Namni tokko taraamaajii gaafa fayyaa yoo ta'e gaafa fayyaa dhabe rabbal aalamiin qalama isaa hin cabsu rabbi ilaala. Imaltuu baanaanoo akkuma nama biyyi jiruutti katabaaf. Salaanni isaa guutuma. Sunnaan isaa guutuma. Waa takka illee namichi gaafa fayyaa taraamaajii ta'uu qaba. Aya. رواه البخاري. Bukhaarii odeesse. الثامن عشر. 18ffaan. عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Aya. كل معروف صدقة. Kulliin gaarii sadaqa jalala. رواه البخاري. Bukhaarii odeesse. ورواه مسلم من رواية حذيفة رضي الله عنه. Aya. التاسع عشر. 19ffaan. عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii jan. ما من مسلم. Islaamnimmaan tokko ما من مسلم islaamni tokko waan taane jan. يغرس غرسا. Hawaa dhaabu jan dhaabinsa. إلا كان. Yoo ta'e malee. ما أكل منه له Wanni waan sun صدقة. irraa nyaadha dhala masjida keessa galtanii imma masjida keessa galtan bariicha laala amma muka dhaabaa zayituna dhaabaa haa bareedu hanga wanni sun jiru isinuma dhaabe kanaaf ta'a laala si haa galu waa dhaabuun nama dhaabdi manguddoon jetti gaafa duraa haya. وما سرق منه. Waan san irraa waa natamtu jedhan. وما سرق منه صدقة. Wanni sarraa hatamee sadaquma ta'aaf jedhan. ولا يزرع أحد. Nam tokkoon hir'isu jedhan. إلا كان له صدقة. Yoo namicha suni sadaqaa ta'e malee. رواه مسلم. Muslim yoo deeyse aya. وفي رواية له. Riwaayaa takka ta muslimitti. فلا يغرس المسلم. Islaamni waan dhaabu jedhan. غرسا. Dhaabinsa tokko. فيأكل منه إنسان. Waan sun irraa namni waan nyaatu. ولا دابة. Wanni lafa yaatiis. ولا طير. Shimbirroonis. إلا كان له صدقة. Yoo sadaqaa isaa taate malee jedhan. إلى يوم القيامة. Hanga guyyaa boruutti. وفي رواية له. Riwaayaa takka ta muslimitti. لا يغرس مسلما. Islaamni waan dhaabu. غرسا. Dhaabinsa tokko. ولا يزرع زرعا. Waan ficaasu ficaasinsa tokko. فيأكل منه إنسان. Namni waan sun irraa nyaatu. ولا دابة. Dabbaanis hin nyaattu. ولا شيء. Wanni takka illee. إلا كانت له صدقة. Yoo sadaqaa isaa taate maleedha. Laalamma namichi nyaataaniif danda'e. Sadaqaanis if danda'e beeka. Harkaan dalagachuun waa carraaquun bareeda ta'a jecha diin koon irra nu kaase laala. Amma waa carraaqachaa ooyiruu dalagachaadhaa yoo dhuftee karaate bareedaa bara. Ammoo gaa khayriitu bakka tana jiraa sitti hin dhiiftu malee. Laala amma silaa gandi kun hundi dhufanii beekaa khayrii tana silaa beekanii shaytaan itti hin dhiisu. Hanga rabbiin jaalate bichaatu bakka tana dhufuu danda'a beekaa. Nama keessaa isa. Ayaa. ورواياه جميعا. Duuba isaa riwaayaan isaa kun cuftinuu. من رواية أنس رضي الله عنه. Riwaayaa Anas irraahi warawaaya Bukhari Muslim cufasaa odeeysan riwaayaa Anas irraa jechu. قوله. Jechi. يرزو. Jechuudha. أي ينقصه. Hir'isu jechu. 20. 20ffaan. أنه قال. Aya. أراد بنو سلمة. Warri Banuu Salimaa tokko ni fedhan jan. أن ينتقلوا قرب المسجد. Yoo masjidaa godaanu. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dubbiin kun rasuula kee. فقال لهم. Rasuulli duba janiin. إنه. Sha'aniin. قد بلغني. Dhugaa nagee. أنكم تريدون. Isin ni feetaniini. أن تنتقلوا قرب المسجد. Yoo masjidaa godaanu. فقالوا. Ayyee jani. Faqaaluu ni jedhaniin. Na'am yaa Rasuulallahi. Feene jedhanii yaa ergamaa Rabbi. Qad aradnaa zaalika. Dhugaadhuma feene jedhaniin. Faqaala. Oguu kana nabiin maal jedhaniin? Yaa banii Yaa ilmaan Salimata. Salimaa. Diyaarukum. Ilzimuu diyaarakum bakkuma jirtan ta'a. Tuktaba asaarukum. Deeminsi keessan isiniif katabamaa'ii. Diyaarukum tuktabu asaarukum. Lalamma isin ganda fagoo suni ganda albaatee kaatanii dhuftan. Hin jibbinaa. Ibaadaa isin keessa jirtan silaa namni arke isin ajjeesa irratti. Ammas fayyummaa qaamaa tana qabdan lalama. Ispoorti hurkaan isin irraa bahu kun fayyaa bareedduu takka. Ammas tarkaanfii isinii sababa. Waan guddaa keessa jirtan. Sawaaba ittiin saabbachuu qabdan. Laakiin ammoo saabbachuutu isin irraa hafa lala. Rabbi nuti deeminsa keenya kana sirra isaabbanna. Arra bakka tana kateenyuuf sii jecha. Dheebonnee beeloynuuf sii jecha. Fiixeensa kana keessa dhooynuuf sii jecha. Takka nu duraan hambisini nuu katabii jechuun qabdan Rabbiin. Rabbiin akkuma ati yaadde sii ta'a beeka. Woma ati hisaabbatte sii hisaaba malee ta ati hin hisaabbatin siin hisaabu Rabbiin. Tana hisaabbachuu sin irra jira jecha. Maal jettan? Dhugaa. Tuni gaa khilaafa qabdi duraanumaa niyatanii seenuu fi guyyuu niyachuu kan akka soommanaa taate jechuudha. Ati jaddaduu gaarii irra deddeebi'anii. Aya achirra bullaa maal jette? وفي رواية Riwaayaa takkatti إن بكل خطوة درجة. Kunoo tarkaanfii cufaan darajaa isinii tayyaniin jechuudha. رواه مسلم. Muslim yoo deeyse. ورواه البخاري أيضا بمعناه. Maanaan odeeyse jedhanii. من رواية أنس رضي الله رواية عنه أنس الرا. وبنو سلمة. Banii Salimaa jechuun بكسر اللام. Akkasi qaraanee. قبيلة معروفة من الأنصار. Qabiilaa bareedduu beekamtuu ansaaraa irraa taate takka. رضي الله عنهم. Rabbi isaan irraa jaalatu. وآثارهم. Jechuun. خطاهم. Tarkaanfiin keessan jecha. Achirra bullaa irra kadhaa jabaadhaa. Haffazaa.